هواس أورومو كابا كاليفورنيا في نانو شجراتن مراف هواس نورومو كابا كاليفورنيا غران دل ديكدمي لما براكو مالماف ديكدمي سدي ساعات وربا بي ام راجل كابون ساقن تاتم سو امني كرازو ميتين كو بيس سني سن ايغا جروم ديگر سميديا ومتابن لاو امني رتشو من نورومو كابا كاليفورنيا جراتو اكرما تنجدو كورنك اندس تو ساقن تجام ساقن تا ديگر سميديا ومتاكن رتي دايركتر اولانا او امني دجاني غو سما دبلتيم كسمون نغرا غراني ارغمو زوم ميتينغ ايد HH19170H198 Passcode 200208 ودفنو دبلتاتيف لاكو يسبل بلاكنام كوريك اندس تو ساقن تيشاك اونامو دندسوم او امن تومسون ساقلي ساقلي مالي يفتاو نام واسا بالله هاتي جافورة واسا بالله هاتي او امني او امني ران دلادو گوی دیدما وی تکبر کوم لا مافت دیدم سدی اورومیا میڈیا نیٹورک استودیو بافریکار دبر دوگل گلاتی وست جانی جیر او دوتے ندر بوندرا دو بگجل ہندے فمو کسگلی سو اورومیا میڈیا نیٹورک نگانگے تنجے چبر با لا فیت او دور با فدو فن قیزا او ایم این میڈیا و مترومو قفدون تان خسباف سبل موت چون قرفمو چفتا و واس اورومو خمیر کافا اوروپا جرات رگبو گودین اد اورومیا نان نف فنے انا مولو تم نتی اد polis oromia badi tokmarina mnaga jesu oromia khisan nageni waram polisum moromotif motumba jiddu tak alatuf jiratu ti oy men khutal oromia kakkaradu bisgafacho motumma nanno amara tin kadeg garam tgarin sakala amara jedam tnanno ben shangumuz godim matakal ana dangur gand jaba jedam khisan mandarot agaw labut magutu barbadesu university borana umat kursi sebula khonge mi amef degers bir million turbata sizo yadam toti facebook e instagrami malatto tokulis kha verification jira margacho khaffaluna krijra duren company meta ab mark zuckerberg forms fazantim called meta verified it will give user accounts harkafune shama kamjurt daawtota oo imenno duwan saati kana ana abraham birutu sinitima haga tumuratin wajintura university ne borana hawa sorsise bula khonge midamif de garsa bri milona torbatai su ipsejram mallagni kunka walitti kabame karasa dini ka jiram bulchitoti university cha to kofa aminda sani jia to ko percenti dibagumachun lamma fa baratoni university borana nyata foni torbani tiguya to kodi sudan akasumas bajeta idle gara de gar sa tamati jijiru dan jada mejra haluma kana university borana barato tawsi se bula mati honge ne mida manif de gar sa mina nyata kuntala dibba lama fi kitabo abi barnota shantami sadi kuma chejra de gar sikunis anale dirre fi taltalet barato barnota iddo bulti addat baratanif kenamu kayma neti anan presidenti fi dimma bulchinsa fi baratota university borana bojarso jaldesa de garsi kun graful ratis chime kai tifuftau himanijiru honge jabdu godnale oromia garagaratti umamten borana tilakofsina mota belaf satlamu da balura kankae awasi oromo biyake safi ala jiru birmanna tai surati argama oromia kesatti naga busun kayro kami yuol barbach sada jeru namon oemen bakke wangara garatira dubise marina rara warana bilisuma oromo fi gare motuma gidutti godamu kabumo wala mantarati konda efidi moto wal waransati gare lamang galcham burara ka furu tau qaba jedan warani oromia kesai tufnanda ni chatis ta e biyetit dabre mo ba afrikati bala hama kordofsisu tau dubatu gabasi ballanitane diata
waraana waggoota afurii olii oromiyaa keessatti gaggeeffamaa tureen uummanni naannichaa balaa suukkanneessaa hedduu dabarse ammas haala ulfaataa hedduu dabarsaa jira. Walwaraansi kun waggaa afur dura bakkeewwan murtaa'anitti kature yoo ta'u dhawaata qabiyyeensaas bal'achaa balaan inni qaqqabsiisus daranuu hammaachaa dhufee jira. Qaamni waraana kana keessatti hirmaatus daran dabalaa dhufee jira. Irra caalaan naannichaa amma dirree waraanaa ta'aati ka jiru. Oromiyaan giddugaleessa biyyaa ta'uun sochii dinagdee biyyaatiif utubaa ta'uu fi naannoo uummanni biyyattii walakkaa ta'u keessa jiraatu ta'uun waraanni Oromiyaa naannichaaf qofa osoo hin taane biyya Itoophiyaatiif darbees gaanfa Afrikaatiif waraana balaa qabu ta'uu hayyoon himaa turan. Waraanni kun sadarkaa kana osoo hin geenis akka xumura argatu waamichi dhiyaachaa ture. Haga ammaa garuu sagaleewwan akkanaa dhageettiin arganne. Pireezidantiin mootummaa naannoo Oromiyaa Shimallis Abdiisaa tibbana mootummaan araaraaf fedhii qabaachuu yaa'ii caffee irratti dubbatan. Haa ta'u garuu waamichi isaan gochaa jiran kan kanaan duraa irraa garaagarummaa akka hin qabnee fi nagaa fuullaa naannichaaf fiduu danda'u isaa irratti gaaffii kaasee jira. Waraanni bilisummaa Oromoo gama isaatiin yoomillee araaraaf qophii ta'uu himee mariin araaraa godhamu garuu mootummaa federaalaa waliin ta'uu akka qabuu fi qajeeltuuwwan marii araaraa idil-addunyaa hordofuun akka irra jiraatu ibse. Namoonni OMN dhimma kanarratti bakkeewwan garaagaraatii bilbilaan dubbisee akka jiranitti Oromiyaa keessatti nagaa buusuun kan yeroo kamiyyuu caalaa barbaachisaadha. Araarri akkaan waan gaafii hin qabne haalli uummanni keenya waggaa afran kana keessa dabre keessattuu waggaa sadan kana keessa dabre haala sukkanneessa haala ta'uu hin malle haala akka sabaatti hin arginaa jenneeti hin yaadin keessa dabarre. Sabni kunii bahee galuu dadhabee jiraachuu dadhabee salphina hamaa keessa galee. Tuffii majaraata siin ga'e malee mariin illee ammayyuu miti amma dura ture kan barbaachisu. Har'a ga'uu hin qabne yerootti jarri lamaan mari'atanii rakkoo keessoo keenyaa furachuu kan qabnu har'a iyyuu miti ture waggaa sadiifaa durayyuu ture silaa kan barbaachisu. Mariin araaraa waraana bilisummaa Oromoo fi garee mootummaa gidduutti godhamuu qabu immoo walamantaa irratti hundaa'ee fi dhimmoota wal waraansatti garee lamaan galchan bu'uura irraa kafure ta'uu qabaa jedhu. Kanaaf immoo mariin araaraa godhamu bakkee qaamni sadaffaan argametti yoo ta'e nagaa fuullaa fiduu danda'a jedhan namoonni kunneen. Waraanni bilisummaa Oromoo maanifestoo isaa lafa kaayatee jira. Mootummaan kanaan dura wanti lafa harkisaa tureef harcaasee yoo danda'e hammatu gugalfadhee. Kaan dhawaa jedhee yaalaa ture sun hin milkoofne garaa qawweetiin hin milkoofne humnaan hin milkoofne haaluma TPLF wajjin godhame akka seeraa fi heera addunyaa eeggatetti iddoo qaamni sadaffaa jirutti waraanni bilisummaa Oromoo fi sirni biyya bulchaa jira jedhu ta'anii haasa'uun dirqamata. Sun godhamuun gaaraantii akka ta'an godha. Siyaasa jechaan qabsoo jechaan. Waliigaltee araaraa jechaan kennanii fudhachuu jechaadha. Karaa namni alagaan yookiin immoo mootummaan addunyaa hawaasni bal'aan biyyuma kana keessatti immoo hawaasni ollaan akkaataa inni amanee beekamtii kennuu danda'amuun qaamni addunyaalessaa qaamni akka addunyaatti humna qabu inni ilkaan qabu waan kana asitti maqteessirraayi even kan biraa mitiiti haala teessuma Oromiyaa haala qabatamaa amma Oromiyaa keessatti itti jiruuni marii TPLF irraa yoo ol sadarkaansa ol ta'een geggeeffamuu kan qabu. Waraanni Oromiyaa keessaa itti fufnaan naannichatti biyyattiitti darbees ba'a Afrikaatti balaa hamaa hordoftiisuu akka danda'u dubbatanii jiran. Adada waraanni kun itti fufeen dinagdeen daran daaraa ta'aa deemaa biyyattiin nageenya isaa biyya Itoophiyaa jedhamtu kana dabree biyyoota ollaatti daran bal'ataa deemaa. Wanti kun adadaan bal'ataa bifa jijjiirataa akka koorna Afrikaatti waraana guddaa daran kontirool gochuu hin danda'amne ta'aa deemaa. Akka kanaan dura gamaa gamana jedhanii wanti ilaalan hin jiru hundumti isaa gidduudha amma. Waraanni gidduu biyyaatti kan ta'aa jiru. Uummanni kun gara faca'utti deemnaan gaanfa Afrikaati. Hin beekama siyaasni qatanaa hayyuunis xiinxalee nuti suwan hayyuun xiinxalee dhageenya hubanne. Siyaasa gaanfa Afrikaa irratti balaa guddaa qaba. Faca'insa Oromoo fida. Oromoon faca'uun immoo biyyattiis Itoophiyaa jedhamtu kanaafis tasgabbii hin kennu. Tasgabbii qabna itti fakkaata baay'isee amma bulchaan hundumtuu bulchaan biyya kanaa hundumtuu akka kantiibaa magaalaa Finfinnee keessa kan taa'u. Akka kantiibaatti akka kanaatti hin ta'u. Waraanni Oromiyaa keessaa karaa araaraan akka xumuramu fedhii qabaachuu waraanni bilisummaa Oromoo yeroo garaagaraatti himaa turee jira. Mootummaa Ameerikaa dabalatee dhaabbileen garaagaraas waamicha godhaa turanii jiru.
godina da oromiyaa naa finfinnee aanaa mulootti akka lakkoofsa Itoophiyaa guraannala shan bara 2015 humni addaa poolisii oromiyaa badii tokko malee dargaggoo mulee jedhamu rasaasaan ajjeesuu jiraattonni himan. Dargaggoon kun sababa oromummaa fi sabboonummaa isaatiif yoo ajjeefame malee badii raawwate hin qabu jedhu. Ajjecha dargaggoo kanarratti raawwatameen booda guyyaa roobii darbee magaalichatti lolli jabaan garee waraana bilisummaa Oromoo fi humnoota mootummaa gidduutti gaggeeffamaa turuu himuun ergasiis jiraattonni magaalichaa hidhaatti guuramaa jiraachuu himanii jiranii yuhun ingidaa gabaasa bal'aa qaba. Godina addaa Oromiyaa naannawaa Finfinnee aanaa muloo magaalaa hojja duree jedhamtutti akka lakkoofsa Itoophiyaa gurraan dhala shan bara 2015 gara galgalaa miseensonni humna addaa poolisii Oromiyaa dargaggoo maqaan isaa mulee jedhamu rasaasa sadiitti dhukaasuun ajjeesu odeeffannoon jiraattota magaalichaa irraa arganne ni mul'isa. Dargaggoon ajjeefame kun badii raawwate qabaateef osoo hin taan sababa quuqama oromummaa qabuuf ajjeefame kan jedhan jiraattonni ajjeefamuu isaatiin dura qaamni mootummaa waraana bilisummaa Oromoo waliin hariiroo qabaa jechuun shakkiin ilaalaa turuu himan. Gaafa guyyaa shanii gaafa sanbataa galagala kan ajjeefame dargaggoo mulee jedhama. Waara badii tokko malee waraana mootummaatiin rasaasa sadiin ajjeefame. Mucaan isin jedheessuma deemaa sababu oromummaa kanaan shakku yeroo hunda waraana bilisummaa Oromoo deeggarsa jedhuun shakku bakka mucaan namuma oromummaadhaaf sabboonummaa qabu. Sababuma kanarraa kan ka'e guyyaa aduma deemsa isaa oromummaa isaa ijjatuma isaa ilaalanii bakka oromummaa quuqamaa sababa isaa ilaalanii galgala naannuma isaa tokko walakkaa daandii warra arganii ajjeesu. Poolisii humna addaa Oromiyaa. Ajjecha magaalaa hojja dureetti raawwatame kana hordofee guyyaa roobii darbe waraanni bilisummaa Oromoo naannicha keessa socho'u dargaggoon maaliif ajjeefamaa sababa jedhuun humnoota mootummaa waliin lola guddaatti seenuu himu jiraattonni. Lola kanaan miidhaan guddaan dhaqqabuus himan. Guyyaa ajjechaan kun raawwate irraa eegalee namoonni dargaggoon kun maaliif ajjeefamaa jechuun gaafatan hidhaatti guuramaa jiraachuu himuun keessumaa dargaggoonni aanichaa qe'ee ofii jiraachuu hin dandeenye jedhu. Aanichatti dhaabbileen fayyaallee osoo nafin gara mana hidhaatti jijjiiramanii jiraachuu ibsan. Dargaggoonni naannoo isaarra jiran bakka babbaqatanii caakkatti guyyaa caakkatti baduu halkan dukkana suuta jedhanii manatti galuu magaalaa keessa warra jiran malee naannawaa sana gara gaxarii kan jiran bakka baay'ee uummanni dararaa guddaa keessa jira. Namoonni isaan reebicha hamaa keessa jiru bakka manni dhaan lama guutee jira mana hidhaa itti guuru galgala ganamaa ijoolleen reebichi isaan reebaman. Dargaggoonni egaa sana amma har'aas mana hidhaa itti guuramaa jira badii tokko malee reebamaa badii tokko malee manni hidhaa guutamee keellaa fayyaa keessatti hidhaa jiru mana barumsaa tokko wajjin mana dargaggoo safara sana. Ajjechaa fi hidhaa dargaggoo taanichaa irratti fuulleffachuun seeraan ala raawwatamaa jiru kanarratti deebii akka kennaniif aangawa taanaa muloo fi kan magaalaa hojja duree bilbilaan quunnamuuf yaalluus bilbila hin kaasanii gochi wal fakkaatu kutaalee oromiyaa garaagaraattis ijoofiinsaan raawwatamaa jiraachuun ni beekama. Lola waraana bilisummaa oromoo fi humnoota mootummaa gidduutti ijoofiinsaan gaggeeffamaa jiruun wal qabatee gaagaamni hawaasa nagaa mudatu hammaate ijoofeera. Rakkoo uummanni waggoota afurii oliif keessummeessaa jiru kanatti xumura gochuuf qaamoleen lameen gara mariin nagaa buusuutti cehuu qabuun dhaamsa jiraattota aanaa muloorraa dubbifneeti. Qaama mootummaatiif wanni ni ilaalu amma kana hunda dhaabbatee qaamni mootummaatiif qaamni miti mootummaa warri hidhatee socho'us dhaabbatee ilaaluu qabaa of ilaaluu qaba. Uummanni Oromoo gidduu kanatti rakkatee reebamee halkaniif guyyaa keessaarraa bukkee keen irraa gubachaa irraa qabeenyi irraa saamamaa jira. Namoonni baay'een lubbuu itti dhabaa jiru wareegamaa jiru kana dhaabbatanii ilaalanii akka nama tokko akka nama dhuunfaa tokkotti gara araaraatti osoo dhufanii malee kuni badii guddaarra jira biyyi burtukaayee jigaa jira jedha kanuma naawwata. Marsaawwan soddomaa oliif mootummoota Itoophiyaatiin yaaliin ugguruu irratti gaggeeffamaa akka ture OMN gufuuwwan imala isaa keessatti isa mudatan hundaa damdamachuudhaan waggaa 9ffaa kabajachuudhaaf qophii irratti argama. OMN miidiyaa uummata Oromoo qofa osoo hin taane sabaaf sablammoota cunqurfamoo hundaaf sagalee ta'ee ka jedhan dhalattoota Oromoo ka Ameerikaa fi Awurooppaa jiraatan sabni qabeenya isaa kana waliin dhaabbatee jabeessuu qabaa jedhu guyyoo waariyoo yaada isaanii qindeessee jira. Siyaasaaf jireenya ilma namaa kan keessaa miidiyaan iddoo guddaa yoo qaba. Waraanni addunyaa haqara xumurame waggaa lammeessu irratti addunyaan oduu haraan mayyawa ta'e waliif dabarsuuf murteessite. Jalqaba gaazexaa, ittaansa raadiyoonii, achiin duub televizyiinii fi intarneetti wanni jedhamtu dhalattee biyyi lafata wal harka fuudhanii bulchaa turan. Biyyi dimookiraatofti keessa seertumtuu, seeriktuuf seerraawwachiiftuu taasisa abbaan aangoo afreessoo yookaan mootummaan caasaa.
sana la midia jir sena midia li topia khisa garo angon tunu kamfa maturto kamfa mujir tkhanaf midia li charra lamkof kabad warri li chobulchi sar kakab wali wello yokhan e chom flanno bramba sankamne ar chumya botir rating gazit istot baye tuma meheddu wankidandam khabi yisani romnamba famani mula kopsi sani cpj fagafa judandid warri meet na kamfaka tuf sat lam khisa oromia media network tog dar kumla maaf kutana furqesun daa waggotan sagal qof qeesa marsoddom wal mootumma Itoophiyaa tiin cufa musarra khay daayim dikaya barri miid khajeda moromia media network ardalle taanaan ilmaan romo khasabaaf of qinnani utubame ugo romo tif qabsaaw jira yaad jira tod romo kha Awropa af Amerika farradu bimne tuur magan kiyobo mume Ahmadin Jama imma ummata keenya qaboona da kan wongida na kamale midame sanbetin afirtani gafi debi na jugo qaysanif maqaqiya fi makan ummata qaysi ira du qam magala qal gadi tv buruksina du gato man sininja takafa ummata kana gar gar won ko khase sagale ummata woni nuuf dara miti du gada o yemennuma media no romo kun media ulfata o yemenni jeccho nuuf meesha worana yero dinni ni cinqur sufi yero dinni هم نفيتي في عمري وفين التلالتاتور ان ميشا ورانا تتكا ميشا ورانا نوتاي دينا همس جو حركب الله سقالي في اجافي قرر نوتايتين دينا همس جو فرا غربي يسان التليبسني او ام من ميديا آلو تسمودة تنشوف دن دمت شونومة رموش اللا دون تان ساباف سابلا موت شون كرفامو شفاف قون قو تخيل واري دوب منخون واقا سقالي سو انديفا مسايلال چسون ارقا غالتا دبرساني ميديا خنج جاتران وغا سغلفا بغتن ديفا مسات بغتيتني سنين جننا من نورمو بلان بغتيتني ميديا انكون ميديا كبجا قبو ميديا مت اورمو تفغلتا غدا قبو كناف وان قمنو فتوكو توكو كين وان قمنو درها دابنو بكم سقمنو في وان قمنو كيشا كين نانلي اكبر دابن نسمان دام سكو دبر فچون بربادا توربان فورا توربان فودرا امي راكاي غارو باسا كدفان daga ya jira kanafu oromian oromon Awropa magala garagara biye garagara gestan kombinan dani kopidan akan simatan an akan wata kodda sun dabarsa bagajal bultium def ma omn wagga sagla fan isinga hejecha sagalen sagalil ebeyi omn wagga sagla narrochun kursa lagati tumrogochu biya america ti bitote setoko barakuma lama fi kudaf duda oromo qabate ga oromo karadu gatin dawaku hayyotani jarame malakab soisa kesit killen sormia kambilsom se omn bahafi dihatti ka bafi kibatti oromo demaksu warraksa kanfi OMN Ugraf sakalla dinatif kan injil bifan OMN Bagadalette Baga guddatte jacha Marre ndefama OMN Wagga sagalaffa sababe fachun Mannoromo bal'an OMN Hatum sinu Hautum Hatik sinu Hakunun sinu ndam sake Bagajala bulti ndefama OMN Wagga sagalaffa nisungay Ijafurra wa sabala Ijafurra wa sabala motuma nanno amara tinka de garamu garensa kala amara jedamu nanno benishangul gumuz godna matakkal ana dangur ganda jaba jedamu kesatti mandarota aga ulama gutuma gututti barbade sunna gamejra garen kun mandara gubemales namota naga jesu dalatoti aga oemenditti manijran alelane gare hidate kana angoramuz jabate ittifejrajedu ودوال قبطون أجيجا كالتي موتمانا نيشاتين أغاو مدر لفا مسوما قونا أيو إرشا جرمو كيس هم نهيداتي لباسا ديت كبسي سوف كرور فمي هم نهيداتي لبا لما تاو كايرغا ميوتاو ومن أغاو هم نكانو فررا فجيسي ديبسي جراجر لطوتي أغاو كا أوهمن كنمان ida toti sudan kibba danga ethiopia kilometra dibalama senudan magala danga nanole kibbali ethiopia fi gambella irratti argamtu tokko dunfatani maqa jijjirani jiraachu nagamejira
mana maree bakka bu'oota uummataatti koreen dhimma nageenyaa fi hariiroo alaa gamaagama raawwii hojii raayyaa ittisa biyyaa ji'oota jahan darbanii irratti dhimmicha ilaalchisuun yaada dhiyeesseen magaalaan aanaa suurii hidhattoota sudaan kibbaan qabamuu ishee mirkaneessuu ibsetti jira. Hidhattoonni kunniin magaalattii dhuunfachuu fi maqaa jijjiiruun malees ajjeechaa saamichaa fi uummata qe'eessaa irraa buqqisuu dabalate yakkoota garaagaraa raawwataa jiraachuu mirkaneessuu isaa koreen kun ibsee jira jedha gabaasi gaazexaan riippoortar kaleessa dubbisiise. Hidhattoonni kunneen daangaa Itoophiyaa cabsanii kiiloomeetira 150 hanga kiiloomeetira 200 seenuudhaan mooraa waraanaa ijaarrachuu iddoowwan albuuda warqee dabalatee qabiyyee hawaasaa humnaan dhuunfatanii jiraachuun beekamee jira. Kana malees daldala meeshaa waraanaa seeraan alaa irratti bobba'uudhaan jiraattota gidduutti walitti bu'iinsa gosaa qabsiisuun walfixiinsa cimaa hordofsiisaa jiraachuu isaanii mirkaneessee jira. Aanaalee suurii biironaa maajii fi surmaa jedhamanitti walitti bu'iinsa gosaa qabsiisuun uummata wal ficcisiisaa jiraachuu ibsuun magaalaa aanaa suurii kan taate dhuunfatanii maqaa jijjiiruun akka waan biyya sudaan kibbaa keessatti argamtuutti burjaajii uumuuf yaalaa jiru jedhu. Humni raayyaa ittisa biyyaa Itoophiyaa duraan daangaa naannichaa eegaa ture waraana kaabaa walqabatee kaafamuu ibsuun humni daangaa tiksuu dhaabbii naannicha takka ramadamu gaafatee jira. Koreen dhimma nageenyaa fi hariiroo alaa. Odeessa xumuraatiin fayyadamtoonni feesbuukii fi inistaagiraamii mallattoo cuquliisaa ka veerifikeeshin jedhamu argachuuf kaffaluu akka danda'an kaampaaniin meettaa beeksisee jira. Hojii gaggeessaa olaanaan meettaa Mark Zuukerberg tarkaanfiin kun nageenyaa fi dhugummaa miidiyaa hawaasaa ka fooyyessuu akka ta'e fuula feesbuukii isaa irratti barreessee jira. Murteen kun torban kana keessa Awustiraaliyaa fi Niiwuziilaand keessatti hojiirra ooluunsaa ka himame yoo ta'u mallattoo cuquliisaa ka marsariitii irratti fayyadamuuf ji'aan doolaara 12-15 kan nama kaffalchiisu ta'uunsaa barameeti jira. Tarkaanfiin kun erga abbaan qabeenyaa Tiwiitarii haaraan Eeloon Maask ji'a sadaasaa bara 2022 keessa fayyadamtootii mallattoo cuquliisaa argatan akka kaffalan murteessee booda ture kan meettaan ifa godhe. Mallattoon cuquliisaa mallattoo ittiin eenyummaa fayyadamaa miidiyaa hawaasaa kan ittiin adda baasan yoo ta'u namoota beekamoo fa'aatu fayyadama ture. Amma garuu feesbuukiin namoonni kaffalanii mallattoo kan argatan hunda maxxansi isaanii namoota baay'eetti akka mul'atu namoota isaan fakkaatanii yookiin peejii sobaa irraa eegumsa gaarii fi tajaajila maamilaa akka kennuuf beekise. Feesbuukiin ji'a sadaasaa bara 2022 keessa hojjettoota isaa 11,000 hojii ala gochuun isaa ni yaadatama. Sababni isaa immoo yeroo weerara koronaa vaayirasii keessa investimentii guddaa waan gaggeesseef ta'uu ibsetti jira. Aduuwwan OMN kasaatii kanaaf qabanne goola beetiin jira. Qophiileen keenya itti fufuu daawwadha. Wabii Oromiya Ita Gurra Kenya Boba'a Warraaqsa Urjii Qabsoo Kenya Addunyaa jirta maratti sa'a namaan qeer'een waatii maatiin naga qabduu daawwattoonni OMN. Oromiya Miidiyaa Neetwork waggaa 9ffaasaa bitooteessa tokko bara 2023 cufa. Miidiyaa lafaa dhuftiin kun waggoota 9 darban keessatti bu'aa bayii keessan dabarsiniin qabu. Yeroo bal'inaas ta'e yeroo rakkinaa nu wajjin dhaabbattanii miidiyaa kana asiin ga'uudhaan sagalee uummata keessanii kan taatan hundi galanni keenya dachaadha. Waggaa 9ffaa keenya sababeeffachuun yaada ijaarsaa fi qeeqaa akka nu qoodaniif carraa mijeessinee jirra. Telegiraamii fi Whatsaappii keenya kanarratti yaadaa fi qeeqa qabdan viidiyoodhaan sagaleedhaan yookiin immoo barreeffamaan yoo nu ergitan deebisnee isin biraan geenya. Baga geessan baga geenya ulfaadhaa OMN ijaaf gurra uummataa. Gurmaata,